عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع حركفوني أكيد جرتنا ما تقالي ما تقشتي جرتني ندين ناتشو السلام ناتشو إن حمينا نبراين جدي شر جدي يالونو دست لالاتشو تقتلوا بتندزي إتشين قاقلان جدي واتش ينجاجاتين እኮ የእሷ እኮ እነሱ ደስታ የእሷ እኔ እንጃ ያበደች ነው። በዚህ ሰሞን ደግሞ ወጣች እንግዲህ ውጥ እያለች ነው። ውጥ እያለች ነው። ያአላህ ምን ሆና ነው እቺ እብድ አሁን ተነሳባት። እንግዲህ እነሱ ደስታ እኮ አትፈልግም እሷ። እነሱ ሲደሰቱ እንደ እብድ ያረጋታል። እነሱ ስትጣሉ ደግሞ ትጠፋለች ማለት ነው። እነሱ ደስ ብሎ ደስተኛ ሆኑ ሲመጡ በቃ እስከ ሳይት ተወጣችና ኢባብ ታውቃላችሁ? ኢባብ ናት እሷ። እውነቴ ነው የምላችሁ ኢባብ ናት። አኩማ ቤከም ሸኒ ቦፋ የወቴ መለ አኒ ቤካ አኩማ ቦፋቲ በቃ አስባቴ አኒንታኔስ አንተውስ ገመቹ መሳኒ የረው ሁንዳ በርባዱ ከኒሼን በርባዱ ገደሳኒ በርባዱ የረው ሁንዳ ይችላል ተካ ገመቹ ሳኒ ሀውቴ ፊን ቤት ይችላል yoo san gammadanii akkuma argitan egaa samoonii kana eengadallee geemii jira gammachuutiin haala gammachuutiin geemii isaanii dabarfatanii jiru. Viidiyoolee dastanyaa ta'anii haasa'anii kolfanii waraabaa jiru jechuudha. Kun amma isheetti bakka waa biraa ta'eera jechuudha. Baddee turte biinii qosaqosee as baasee jechuudha. Akkuma argitan kaleessa dhufte har'a dhufte amma kanaa booda hin baduu ጠፋች እሰይ ያላችሁ አይደለም እንዴ? አልጠፋም ከዚህ በኋላ ፊት ለፊታችሁ ቆሜ ነው የማገኛችሁ እያለች ነው እንግዲህ ፉንዱራ ኬሰን አበዴ ነው እና እርግተኒ ከና ቦዳ ሂንበዱ በገበዴ ወርየተንሲ ደስተኛ ታተኒ ጅራተኒ አባኒሞ አረሙጫ ካሜራ ተስባሱ በለንት ፉለ ብቻ ነገር ሲነመነ ወጣ አርገሲ እንደ አስባቴ ስኩምቴ ብሩኬ ለጅ ዱበርቲ ጃለታ ጀቻ ጅሩ ቢቲረ ኢሳቲኒ አመሽኒ ኢሳ አርገቴ ጋገርቶ ኮጎኔሳ ቹዳ አካ ከናን ኬሰ ገሉ በርባዲ የቹዳ አካ ከናን ሞ አርገቹ እንደንደስ ማሊሶቴ ማሊሲ jireenya kun man jiraadha yoo as baatee iyyites maal taates hin jedhee jiran tatee fi otoo buutee jireenya kee jiraatte maal ta'a ammas baatee maqaa haimee dhoote malee hin taane maqaa buraa sila habbaa himaatiin mashee takka barbaadde haimee miskiina wallaahi haimeen biraa naftu as baanaan viidiyoo haimeen biraa naftu maal go'etti maalis barbaaddisanii galeen wallaahi isheen barbaaddu isa dhugaa rabbi isinitti maa haimeen akka burukee dhiistee burukee fi haimeen walirraa deemanii akka jidduu isaanii akka kanaan duraa qilleensa naquu barbaadde. Maalumaaf teessii jechaa jirti mamma sinii galee maaf zim jettee maaf wal loluu didanii jechaa jirti. Dastaa nyaatanii jiraattanii jettee har'a sinii galee ramiti dhageessanii jirtu jedhee yaada. Baddeetti jettanii gammaddanii hin jiraattanii hin badu kanaa boodasii hin gammadiina baddeetti jettanii hin badu. Mucaa fudhadhee finfinnee deema jidduu kana keessa na argitu jechaa jirti jechuudha. Ani isheen jecha aadachaa jirtu jechuudha. Kanaaf iyyuu dhugaa rabbii miskiinitti haimee maqaa fayyaa meedaatti dhaamutu malee homaa miti. Yoo taaggaltee guyyaan kun ilma darbite haimii dhugaa rabbii haizosh yenee naats. akkuma argitan hadaama keessa buraafa shirri gudii jechaa jiru. Hadaama deemnee jirra jechaa jira gaburaani achitti akkuma argitan mana beet bitire alga qabameera jechuudha. Alga qabee buraani ani fatedee tokko bullaa jechaa jira jechuudha. Azarraa fakkaakii qallitteetti haimeen ayin barbaadu mana keessa baate fiidee makiinaa galuu moo'ee sadaquu fi haimee finfinnellee miti olii gada deemtee mana keessa tarreeddee galta jechuuf Adaamaa keessa baddee Adaamaan ikkoo ayleenyaadha finfinnee caalti waan hundaanuu haggataan isheellee achi keessatti waan hundi karaarraa kaattee dhingata harka namaa galtee nu qaanessita achi keessatti tokko qabeessa ukkaansa si barbaadu
بتاجرا هندما زبر بعد مسكين إنتي والله لازم دوريا هندنو ما كيدين هاي ميران كبامي جدو دينغا تيو إسان أركبوتي مو هنتو fiidee innaan egaa an si kadhadha jedhee gadi jedhee jilbatti kufee buraan akkuma argitanii jechuudha. Inni garuu farankii hojjete malee dhugaa miti. Haimeen dhugaa seetetee maalin beeka fiigichaatiin kuttee biraatii jechuudha wanni akkas jedhu. Daraasin kadhadha. Asiin bulaa waliin bulaa bakkuma tokko jedhee inni garuu kaameraa amaan wajjiniin hin bulan nan qalladee jira isheen dhugaa seete fakkaataa inni farankii irratti hojjetaa jira. Akka kana fiiddee hin buluu si wajjiniin jette fiiddee kutte jechuudha. Buraan egaa qabee deebisee gammadee jira kan as na fiddee jette jirti soofi gizee tokko qilleessi barbaachisaadha mitiire qilleessa fudhachuun barbaachisaadha. Qilleessa fudhachuuf immoo gara Adaamaatti ba'anii shorguddi jechaa jiru. Akkasii wayya dhugaa rabbii. Maaliif jinniin teessee akkatti isaan gammadanii jiraatan hin barbaaddu. Wallaahi baay'ee tokko nama gaddisa. Inni har'aa immoo keessumaa awuuzu billa namni baay'een aaree jira dhugaa rabbii. Yoomuma maqaa Haimee dhiisti maqaa Haimee dhayinii jechaa jiru dhuma isheen. Haimee akkamiin dhiistire amma uummata? Inni isheen gubattu maaliin? Haimee maa buraa dhiiste buraa biraan deemnee jechaa jirti. Akkuma argitan as iyyootti abbaan kee si argee abbaa kee wajjiniin akka jiraannu abdiin qaba jettee jirti. Akka har'as kaleessas jechuudha. Kanaan aadatti jechuudha. Har'a immoo as baastee mataa as nutti galgashite fuula isin agarsiisa na eegaa jettee jirti kanaan dura. Har'a maa fuula nun agarsiisne maal fuula nuti mataa buqqee mucaarra maal fuuna mataa mucaarra ajaa'iba dhugaa rabbii hinaafistee gubattee gubaama guddeetu amma waan qabdee waan keessu ishee wallaasise dhugaa rabbii hinaafistee dhugaa maaf hin gubannere argaa jirtu waan isheen akka taatu samma anaan mala malee Haimeef hin maluu jechaa jirti. Maaliif teessi isheenii jechaa jirti. Maaltu ishee gubaa jira isheen han isheen barbaaddu buraa kanaan dura hin beektu. Otoo naa ta'e buraatiin harka koo keessa gashachuu barbaada. Otoo naa ta'e ani buraa wajjiniin jiraachuu barbaada. Maaliin godhaara? Otoo naa taate isa dhabuun barbaadu jetteetti. Isheen amma naaf jedhee toon ta'in jetteetti. Mucaasaaf jedhee na wajjiniin taa'aa jette. Waanuma giddee taatiin mucaaf illee dhiirri nama wajjiniin taa'aa isheetti fakkaata. Meeqa mucaa tokkittii kana miti otuma dhugaa burukee taateyyuu mucaa 10 iyyuu maa hin ta'in ijoollee 10 maa hin ta'in yoo jaalalli hin jiraanne yoo wal kabajiin hin jiraanne bultiin hin jirtu giddiinis hin jirtu. Meeqa kunoo ilmoo meeqa dhiisee hin deemaa jiru walirratti. Kana yaaddee yoo jiraatte kanaan keessa galee dakkamaa gonnuu isaa argadhe kanaan argattee immoo isaaniif addaan farrajuuf yeroo hunda ilma farrajaa sii milkaa'ee ture kanaan dura. Amma garuu sii milkaa'uu dide samoonii kana dhugaa rabbii. Wanta sii milkaa'uu dide maaf teessa Haimee maaf zimjettee maaf callista attaallalamtee jirta. Otuma si bira jiruuti na barbaacha dhufe waan isheen hin jenne hin jirtu jechuudha. Wallaahi Haimeen gadi baatee dubbachuu dhiiste xissachuu dhiiste gurratti laachuu dhiisanii jireenya isaanii jiraachuu fufanii jiru jechuudha. Kaleessa akka kana har'a akka kanaa jechuudha. Kunoo har'a maal jette amma buqqee mucaa fiddee as galgashite fuuluma xiqqoo fuuluma nun agarsiisne malee maddii kana argita fuuluma bichaan argine malee inni kan ilmoo mul'ata jechuudha. Akkatti illee as galgashite kaameraa kuni maal jechuun maraatteetti jechuudha. Maraatteetti. Of hin gadhiisne malee ibbidi jetteetti. Ibbidi hinaafaa miti funyaaniin ishee baheera jechuudha. Akka kanaan burukee akka keessatti gashachuuf isheen akka kanaa taatee wayin akka kana Haimee burukee wal nyaachistee Haimee burukee jireenya isaanii ammallee akka isaan tokko hin taaneef aara galfii akka dhabduuf akkuma marzii racaa jirti argitu miti amma jawwee yoo adeemu akkam godha afaansa maal gadi darbata marzii miti akkasuma isheen gad darbataa jirti jechuudha marzii ishee attaallalamtee jirti gammaddeen jiraattu hin gammadiinii baddeetti jettee gammaddee jiraataa jirta hin gammadiinii finfinneen deema asiyyootti ina eega gaafa sanaa warra hin sobdi jettanii illee yootu jetti yeruma hunda kana immoo waan saamma gaafa sana inni singinsillee yootanii ani gaafa sana na tsaaba'ee
kolfeeni mucaa koo fudhee deema. Gaafa sana immoo kan leeyya'u sini'aa kan affaru sini'aa jette. Nutiin affarru atuun affarree nuti maaltu nu affarsiisa maaltu nu leeyyasiisa maaltu nu cabse atuun cabnee hoo atuun cabnee maqaa keetiin dubartii meeqaa buttaa jira dubartoota hundi tokko miti dubartiin hundi tokko miti tokko baala gatteef tokko hundi walumatti miti dubartiin eenyummaa ishee kabajjee jirtu baay'eetu jira. Atuu of hin kabajne atuu maannaan jedhu hin beekne atuu safuu hin beekne maa inni as baate sintu leeyya'a sintu akkas ta'a gaafa sana sinti fokkisa fokkisa malee hin fokkisu hin jiru. Burukee fokkisa seete burukee dhiira ilmoo dhiiraati habiibti atuun qaanfanne burukeen maal qaanfata atuun qaanfanne atuu safuun barre maqaa keetiin dubartiin meeqa walitti arrabsamtu maal qaanfanna nuti fokkistu. Siyaa fokkisiisu malee nu fokkisiiste wallaahi maqaa namaa walitti cafaxxa maqaa nam tokkoof hunda walitti cafaqamee arrabsama. Kan akkasiiti uummata qaalii egaa akkuma argitan egaa har'as bookkisaa jirti iyyaa jirti burukee faas dhufanii jiru. Baga nagaa dhufan dhugaa rabbii baay'ee tokko namatti tolaa kolfanii walitti maramanii gammachuutiin kolfaatiin wallaahi sada yaa rabbi ooshee waa tokko gadhiistu. Akkasaan waa walloluu jedhee baay'ee sikik naa jedha wallaahi laazim maaliif namoota baay'ee yaadda yaa rabbii dhufte gaa jalqabde haymeen maaliif jechuun jecha isheen darbattu kana dhageessi miti amma isheen haymeen akka kanaan dura isheen jettu kana dhageessii fi achumaan buraatii miidiyaa irratti baate akkas jetti akkas godhamaa jira kun waan isheen jettu nu biraa naftuu jetti kanaan dura kana fa'a geessii jechuudha hayyuun amma sana iiste haymeen xatti jettee milsii tokko laattu yoo dhufanii xaba isaanii micha kanaaf gubattee maraataa jirti jechuudha. Kanaaf gubattee akka abeet qinaateenya abeet faxaarii wallaahi ana ሴት አይቻለሁ እንደሷ እኔ አይቼ አላቅም። እውነቴን ነው የምላችሁ። እቺ ሸይጣን ናት፣ እባብ ናት። እውነቴን ነው የምላችሁ። የሰይጣን ቁራጭ የሰው ደስታ አትመኝም፣ አትፈልግም። ሁልጊዜ የሰው ደስታ እኮ እሷ ሸይጣን ናት። እውነቴን ነው የምላችሁ። ምሬን ነው። ኧረ ለምን ትቀመጣለሽ? ለምን ዝም አልሽ? ጠፍተሽ እያላችሁ አልጠፋም። ከዚህ በኋላ በስራ ነው የሚመጣ። ጥሩ በጥሩ ሁኔታ ደግሞ የኔ ጎን ቆማችሁ አይዞ ያላችሁ የሆነ ነገር ሰርቼ እናንተን አሳያለሁ በደስታ በምናምን ያለች ነው። ማናት ደግሞ ያገሳት? አሽቀባጭ እኮ ብዙ ነው እኮ ሃይሜም ይመስላሉ ብሩኬም ይመስላሉ ብዙ አለ። ግን በጀርባ ደግሞ ታውቃላችሁ ምን እንደሰሩ ብዙ ነገር ነው የሚሰሩት። ስለዚህ ብሩኬም ሃይሜም ፈጣሪ ነው እንደዚህ እዚህ ላይ ያደረሳችሁ ሁለቱም እንጂ እንደ ሰውም እቺ ምድር ላይ ማን ይኖራል? እውነቴ ነው የምላችሁ። እነሱም ነገም ፈጣሪ ነው ዛሬም ፈጣሪ ነው። እነሱ ጎና አላህ ነው። ምንም አይሆኑም። አንቺ ያልሺ እነሱ ተጣሉ፣ እነሱ አስፈጃሽ፣ አልተሳካም። አሁን ደግሞ ዴን እናደርጋለን። ልጁ ለሱ ነው፣ በግድ ይቀበላል። በግድ ነው ከቆይተ አንድ አመት ሙሉ በቃ ይሄ ብቻ ነው ወሬ። ኧረ ምን ይሻላል? እውነቴ ነው የምላችሁ። ምን ይሻላል? እንዴት እንገለገላለን? ይቺ ሴት ኡፍ ያ አላህ ከነፈካታ ኡመተ ቃሊ ኤጋ ከንሼን ኤጋ ጀቻ ጅርቱ ጉዞ ወደ ፊንፊኔ ጀቻ ጅርቲ ጉያት ጉዚች ደማሙን amma mana lixxee haxxeechiiti jeequufidha. Haymeef buraatiin jeequuf achi deemtee jechuudha. Akkuma mana ishee jechuudha. Ammattee dhugaama deemte jennaan mana beetti, mana barteetti, mana agarsiisanii roon kanaan duran ta'e isheen achi lixxee amma isaan baxabbatu isaan jeequ. Kana alaamaa ishee jechuudha. Kanaaf iyyuu rabbiin isaan duukaa haa ta'u maal godhamaa miti. Ara shirranyaa miqanyaa Allah ይርቃችሁ። ሃይሜና ብሩኬ እውነቴ ነው የምላችሁ። አሳዲ ብዙ ናቸው እናንተ። አሳድ ሚቀኛ ሽረኛ ብዙ ነው ዙራችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ግን አይችሉም፣ መቼም አልተሳካም።
Kana akkasitti uummata qaalii uummata qashtii haimee quraana gaharra adaama keessa fataa zanaa jedhu hayyuun na gubde congaarra na waaddennaan gara hayyuutti deebee gara isaanii dhiisee akka kanaan fataa zanaa jechaa oolanii haimeen booda irratti buruutiini ani hin barbaadu ganaa ani kabajuma kootiini akkuma kabajamee jirutti kabajaa warra koorraana fudhu ani intala kabajamtuudha ani of nama kabajedha ለክብሬ አይደራደርም ያለች ነው። እውነቱን ነው። የክብሩ ማንም አይደራደርም። እውነቱን ነው። ከነ ፈካታ ወንተና እጌፈተኒ ነጋና ቱራ ቱርቲ ጋሪ ስሚያታው ኡመተ ቀሽቲ ኡመተ ቃሊ ቱርቲ ጋሪ ባይ